Adeemsa biyya cimtuu fi sadarkaa addunyaatti dhageettii qabdu ijaaruuf taasifamu keessatti geen lammiileen hundi qaban olaanaadha. Kanumaan walqabatee waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinneetti dameen ijaarsa aadaa dimokiraasii ijaarsa biyyaaf gahee hawaasa siiviikii mata duree jedhuun waraqaa barreeffamaa qopheessuun dura buutota hawaasa siiviikii kutaalee magaalaa hundarraa dhufan waliin mari'ateera. Waltajjicha irratti haasaa baniinsaa kan taasisan waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinneetti itti gaafatamaan damee ijaarsa aadaa dimokiraasii obbo Yohaaleshet Baqqalaa ijaarsa biyyaa keessatti gaheen hawaasaa siiviikii olaanaa ta'uu hubattanii gahee keessan baachuu qabdu jechuun dubbatan. Agarra መንግስት እንዲገነባ ሁሉም ባለድርሻ አካላት የሚጠበቅበትን ሚና መወጣት ከምንም በላይ የሚያስፈልግ ስለሆነ ኢጃርስ ቢያ አከ ኢጃረሙፍ ቃሙሊን ቆደፍረቱን ሁንዲ ህርማቹን ድርቀማዋንተ ሐራ ሐዋስኒ ሲቪኪ አስተርገምተን ወረቃ በረፈማ ሙጠኖ ቢዮ ተምብሮራ ፍረቹን የሲነ ከንረቲ ማርያቹን አዴምሰ ኢጃርስ ቢያ እትውሲሱፍ ጋይ ኬሰን በው ቀብዱም በረፈማ ኢጃርስ ቢያ ረት ጥየፈትል የሱን ሐዋስ ሲቪኪ ከነን ከማርያቺ ሰንበርሲሳ ዩኒቨርሲቲ ፍንፍኔ ዶክተር ተስፋዬ ጅማዮታን ዶክተር ተስፋዬን ሲነፈምኒ ደባ አከሴና ዱጋቲ በረፈማ ቱረን ተኩማ ኬኛፍ ደንቃታ ቱረኒሩ ጀረን Senan biyya kana keessatti wanti walitti nu buusu yookiin immoo ijaarsa biyya kanaatiif gufuudha wanti ta'ee jiru tokko seenaadha. Seenan wanta barraa'edha. Baay'een biyya kanaa wanti barreeffame seenaa qofaa miti seeneffamadha. Seeneffama wanti walitti nu buusu immoo akkaataa itti seenessinudha. Seenichumayyuu. Kanaaf baay'eensaa seenan wanta hojjetamee waan raawwatamee darbeedha. Gaariidhas yaraas ta'uu danda'a yookiin immoo waan gaarii hin taane ta'uu danda'a. Wantoonni akkas akkasii kun ta'uu waan hin qabnedha. Kanaaf seenaan waan gaarii hojjenne fudhannee itti fufuudha. Waan gaarii hin taane immoo tuffannee akka irraan deebi'amne walitti himne kun seenaa sirrii miti. Seeneffamas yoo ta'e seeneffama sirrii miti jennee walitti himne waan gaarii ta'e immoo fudhannee gara fuulduraatti deemuu tarkaanfachuu akkasitti biyya ijaaruu dandeenya jedheen yaada. Dr. Tasfayen dimmi jarsa biyya kan lammiilee biyyatti hundaa waan ta'eef hojii qaama tokko qofaa taasisuu osoo hin taane waliin irratti hirmaachuu qabna jedhan. Dhimma ijaarsa biyyaa qaamni nuti dhiisnuuf hin jiru. Kanaaf waliin taane biyya ijaarudha. Heddumminni keenya, ulfinna keenya, bareedina keenya heddumminni kanaan biyya kana ijaaruu qabna jechuudha. Biyyi kun biyya saba tokkooti miti. Biyya saba lamaati miti biyya sabaaf sablammoon hedduu keessa jiraatanidha koo xiqqaate saba 86 sanaa ol kanaaf hundumtuyyuu biyya kooti jedhee akka amanutti akka fudhatutti biyya kana ijaaruun murteessaa ta'a jedheen yaada. Hirmaattotni waltajjichaas ijaarsa biyyaa cimsuuf seeneffamoota badaa guutummaan guututti dagachuun seeneffamoota tokkummaa keenya cimsuun fuulduratti nu tarkaanfachiisan jabeessaa ijaarsa biyyaaf gahee keenya bahachuu qabna jedhan. La demokiraasii gimbaataa waannaa masaratu siiviik maahabaraas naachuu. Ijaarsa dimokiraasiif bu'uurri jalqabaa hawaasa siiviikiidha. Kanaaf nageenya waaraa fiduun ijaarsa biyya keenyaa keessatti hirmaachuuf gahee keenya bahachuu qabna dhaamsa jedhuun dabarsuu barbaada. እንዳ ሀገረ መንግስት ላይ ያለብን ችግር ስብራቶቻችን በአግባቡ አለመጠገናቸው ኢጃርሰ ቢያ ሀንጋ በርባደሙ አከኒ ሂንዴምኔ ከንጎዴ ጨቦኒ ኬኛ ሴራን ዋን ሂንፈይኔፍ ነትፈካታ ገረፉልድራት ገሩ ሴኔፈሞታ በዳደርበን ወልጬፐው ዲስኔ ሴኔፈማ ወሎ ኬኛ ጭምሰኔ ኢጃርሰ ቢያፍ ወሊመሪያኔ ሆጀቹ ቀምነን ጀላ